Alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam naga jirtanii hordoftoota Sultub Channel? Bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin bira haa ga'u isiniin jedha. Egaa har'aan tana akkaataa Feesbuuka keessan isin jalaa itti hatamuu hin dandeenye waliin ilaallaa, nafana turaa isiniin jedha. Feesbuuka namoota hedduu yeroo baay'ee liinkota adda addaa itti erganii jechaadha. Liinkota adda addaa itti erganii osuma isaan hin beekne isin irratti cufu jiranii, gaaffii namoota hedduuti yeroo baay'ee. Kanaaf akkaataa Feesbuuka keessan itti jabeeffattan, akkaataa isin jalaa isin malee namni biraa cabsuu hin dandeenye, kanaaf waliin ilaallaa, nafaana turaa isiniin jedha. Akkasuma chaanaalii kana subscribe, like godhaa, share godhaa, na gargaaraa isiniin jedha. Okay, amma gara barumsaatti deemna. Browsera keessan Feesbuuka keessa ni seentanii yeroo tokkoof, sorry, erga Feesbuuka keessa seentanii jettanii bakka tuqaa sadan gubbaa kana yeroo tokkoof ni cuqaastu. Ergasii ammoo setting ka jedhu kunoo ka jalaa kana yeroo tokkoof ni cuqaastanii. Ergasii ammoo password and security ka jedhu ka gubbaa kana yeroo tokkoof ni cuqaastu. Okay, erga akkanatti isinii baasee jedhee kunoo ammas kana cuqaastu. Ergasiis kunoo text message ka jedhu kana kunoo ka jalaa kana ni cuqaastanii yeroo tokkoof. Kunoo bakka kanatti hoo yoom jecha phone numberii keessan jijjiirachuu barbaadan, kaasatan ijoolleen biyya namaa turtan, biyyoota adda addaa jechaadha, yeroo biyyatti galtan Feesbuukni keessan yeroo hedduu isin jalaa cufamu jira. Kanaaf kunoo bakka kanaan yeroo biyya itti galtanii jettan kunoo akkanatti phone numberii bakka kana kunoo add phone number ka jedhu kana argaa jirtanii, as cuqaastanii jechaadha. Phone numberii keessan ka biyyaa itti guuttatanii, warroonni ammootu kama irra jiru san hin barbaadan, continue gootanii seentanii. Erga seentanii jettanii messageii wayiitu isiniif ergama. Haga messageiin sun dhufuuf ni eenna. Erga messageichi akka nu dhufee jedhee continue goona. Ergasii done goona. Kunoo akkanatti nu baasa. Kanaaf kunoo amma lakkoofsi keenna akkasitti yeroo isin jechaadha silkii biraatiin iyyuu hin seena ka jettan taatan, lakkoofsa keessan irratti messageii isiniif ergamu jira. Akkasitti messageii isa itti guuttanii seentan malee akkuma argame hin seenamu. Isin malee namni biraa seenuu hin danda'u jechaadha. Namni lakkoofsa isin itti guurtanii isin malee jechaadha, lakkoofsa keessan erga bakka san itti guuttanii isin malee namni biraa seenuu hin danda'u. Kanaaf barnoonni kun yoo isinitti tolee jedhee, ilmaan Oromoo, subscribe, like, share.